Naga kisani kam jirtu jecha humna jirraa jechuudha. Qophii keenya aaraadhaan immoo arra walitti deebine guyyaa irraan kana wanta nani qabadhee dhufe isinii dhiyaadhee jiru immoo waan aaraadha jechuudha. Egaa akka wanti aaraan kun immoo maal akka ta'e qophii keenya keessa guutummaatti hubachuu ni dandeessu. Wanti aaraan irra fidee dhufe waa'ee artistiiti. Artistii eenyu akka ta'e immoo akkuma mul'atu kana artistii Tiiqaa Tafariiti jechuudha. Tiiqaa Tafarii immoo yeroo darbee sirba Oromummaa jedhu nu biraan ga'ee jira jechuudha. Ammas immoo sirba aaraa yookiis immoo sirba mata dureessaa Oromiyaa kiyya kan jedhu immoo qabatee nuuf deebi'aa jira jechuudha. Yeroo dhiyootti kan gadhiifamudha sirbi kun. Egaa kabajamtoota fi daawwattoota hordoftoota keenyaa amma qophii keenya dhumaatti nu waliin turaa warri immoo qophiin keenya aaraa isiniif ta'e immoo laayikii fi sabiskiraayibii gochuudhaan nu faana taasisaniin jecha gara qophii keenyatti seenna jechuudha. Har'aa wanti naan fidee dhufe guyyoota darbanis illee wantootuma akkanaa kanas hin beeksisaa ture. Har'as immoo mata dureen koo waa'ee dhumaa artistii jechuudha. Artistii Tiiqaa Tafarii yeroo darbe keessatti sirba Oromummaa jedhu gadhiisee ji'oota sadii waan akkas akkasii kana deemee jira jechuudha. Har'as immoo sirba aadaadhaan gara uummata isaatti gara saba isaatti dhufaa jira jechuudha. Har'a wanti kanarratti na haasofsiisu waanuma tokko tokkos hin beeksisu yookiis immoo haaluma jiru. Qabatamaadhuma ta'uusaa wanta akkas akkasii kanas hin beeksisaa jechuudha. Qophiin kun kan eegaleef yookiis immoo kan inni gara miidiyaa hawaasaatti as ba'uuf jirudha. Egaa sabni Oromoo, uummanni bal'aan, uummanni waa hunda beeku, uummanni akka ajaa'ibaa jechuudha. Qophiidhi keessan gochaa yookiis immoo aartii kana sirna aartii artistii keenyaa kana jajjabeessaa karaa kamiin jajjabeessaa faana akka dhaabbatan. Irruma caalatti immoo qophii keessatti gaafa qophiitti galluu haalli tokko wanti tokko guyyaa inni namatti dhufu hin beekamu waan ta'eef guyyaa inni kallattii isaa beekamee adda baafamee gara uummataatti as ba'u hin beekamne waan ta'eef. Egaa eegatuma isiniin jecha har'a artistoota keenya yoo fudhatan baay'ee isaanii guyyaa isaanii yeroo isaanii wareeganii si'aati si'aatiidhaan wantoota hedduu kan nuu lakkisaa jiru jechuudha. Haa ta'u malee uummanni Oromoo kanuma keessa darbee gufuu fi gidiraa hedduu keessallee darbee har'a ga'ee jira. Har'as haa ta'u malee gufuu fi gidiraa keessayyuu darbee haa jiraatu malee uummanni Oromoo akka durii sana yookiis immoo akka yeroo bara wayyaanee bara gidirfamaa bara hadhaa'aa sun keessa hin jiru jechuudha. Garuu nageenyi haa dhabamu akkuma guutuu Oromiyaatti namni tokko gaafa nageenyi dhabamu jaallatee yookiis immoo waan godhu dhabee akka godhu wallaalee yookiis mala wallaaleeti malee jaallatee miti jechuudha. Nageenyi akkuma waliigalaatti Oromiyaa keessatti iyyuu gufuu garaagaraa argamsiisu malee artistoonni keenya sababa irrina nageenyaatiin sababa garaagaraatiin sababa wantoota akkas akkasiitiin jechuudha. Ilaalaniitoo waan akkasii kana nu biraa hin hamne jechuudha. Har'allee baay'ee nu faana dhaabbatanii nu faana deddeebinii kallattii garaagaraatiin wantoota hedduu nu faana hojjechaa jiru jechuudha. Haa ta'u malee har'a kan inni mul'atu yookiis immoo kan inni argamuuf sirbi tokko gaafa wanta hundisaa hojjetame as ba'u jechuudha. Seenaa Oromiyaa, dachee Oromiyaa, handhuura Oromiyaa, biyya Oromiyaa ibsaa jechuudha. Kunikaa kan ta'e yookiis immoo gocha dhala namaa nama hundaan osoo hin taane kennaa hartiitiin yookiis immoo gama hartii ogeeyyii hartiitiin ta'e jechuudha. Dhaloonni hundumtuu, baroonni hundumtiyyuu darbanii aartiin kun akkuma jirutti hafa. Dhaloonni dhufummoo fudhatee gara fuulduraatti dhaloota fuuldura jiranitti ceesse jechuudha. Har'a uummanni Oromoo, uummanni bal'aan, uummanni dachee marsee jiraatu kan aartii akkas akkasii kana qabaate yookiis immoo aartistoota kana hojjetan kan akkanaa kana qabaate maali ofitti gammada jechuudha. Uummanni sabaa fi sablammoota hedduutti lakkaa'amu jechuudha. Kana hunduma isaa keessa deemee kaayyoo sagalmaan gaate lafa itti danqamni jiraatus immoo danqama isaa mo'atee jiraate jechuudha uummanni keenya. Egaa artistii Tiiqaa Tafarii akkuma beekamu artistii jaallatamaa, artistii aadaa fi duudhaa safuu Oromoo beeku, artistii yeroo hundumaa waa'een Oromootti dhagahamu, artistii seenaa Oromoo hedduullee hojjete jechuudha. Garuu warra immoo artistoonni keenya seenaa yookiin immoo gidiraa baay'ee, baqaa baay'ee, diinota hedduullee baqatanii as ga'anii har'a immoo dachee Oromiyaa irra turanii kallattuma garaagaraatiin
uummata isaaniitiif yeroo isaanii qusayyuu osoo hin qusatiin kallattii garaagaraatiin waan uummata isaaniitiif laachuu barbaadan, waan uummata isaaniitiif dhiyeessuu barbaadan dhiyeessu jechuudha. Egaa akka qophiin keenya guyyaa har'aati waa'ee dhuma aartii kanaati jechuudha walqabatee. Inni caalatti immoo wanti nani haasa'u guddina Oromiyaati. Guddina Oromiyaati paartii baay'ee importantiidha jechuudha. Oromiyaa dacheeshii, biyyashii, seenaashii hima jechuudha. Kanumaa walqabatee kana kan godhe artistoota keenya jechuudha. Egaa akka qophiin keenya guyyaa har'aas xumuramaa amma deebinee walakkaa nuti nagaatti.